guyyaa haaraa ganama haaraa bara haaraa 2015tti baga nagaan ceetan siniin jenna. Bakka obboleessa naa ta'e bakka abbaatti immoo abbummaa isaa natti mul'isaadha kan inni guddise. Abbaan koo baay'ee nafaana taphatee akkan keessa ba'uun godhu fuula isaa immoo natti dhiyee akkan irraa fagaadhuun godhu. Gaafan galgala galu kiraara kootti kanneesni nama. Teessoo irraas gadi bu'an mucaa waggaa afurii naanni boo'ee gangalatee waaqayyoon faarsu gaafa arganii jecha inni dubbatu immoo jecha qindaa'aadha. Walaloo akka walaloo qaba. Nama raajeffachiisa. Hiyya xinnoo tokko naan dhabuun kaadhame. Yeroon baadhu kaa'ee ba'u Salamoon immoo gommaa jala gale. Qabeedhee babbareechanii mana kakkabaranii dhiqatanii na eeganii manni dhufutti. Mucaan saakilii irraa kufe. Garaa isaa kana saakiliin hin tarsaase akka inni du'utti asii kaasee iddoo naannaa kanaa kaasee hin tarsee dhiigni lafa jiru akkanaan of wallaalu na godhe. Mee maaltuun ta'uu gaafa guyyaan kee ga'u. Mee maaltuun ta'uu gaafa guyyaan kee ga'u. Guyyaan kan kee guyyoota caalaa dadhabaatu lafaattiin ka'ee. Guyyaan kan kee guyyoota caalaa wal laalaatu beekaattiin ta'ee. Inaaressita seenaa badee nan jiraadha jedhee mani yaadee. Dhalaatomii jaalallee koo. Si tol kabi kola hije ko